Alghayba ghaybaa gartee waan boruutii fi waan mustaqbala fuula duraa Rabbi malee namni tokko hin beeku. ومن العجائب duuba gartee hanga namni keenya kun wallaalee yoo wal dhabanii kamalee waa wal jalaa fudhatan yoon an warra oofaaf ittiin dheyne waliin jaan yoon an warra oofaa sitti hin dhaqin warra ammallee gartee taa'ee yoo hedduu hordoftan ummata gartee pheenxee kana alladhiina yaddacuuna alghayba ghaybaa warra gartee taa'ii dhaggeeffadhu paastara isaaniitiis waa cufa dhaggeeffadhu mee viidiyoo isaanii taa'ii caqas Dawwaltee maaltu jira ilaal jaan dhiira ta'uu dubartii ta'uu. Laalaa ikhwaanii. Akkan akkanatti gartee maaliif dawwalte ittiin? Maaliif gartee barbaadde jaan gartee maal barbaadde? Waan akkana akkanaa ta'e waan akkana akkanaa ni qabdaami. Wanni kanaa kanaa ni jirtii mi'ee amma kunoo iyyasuun gartee natti hime. Mee nabiyullaa Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam rabbi godhanii akka waan gartee waahiin isaanitti buututti laa yaquulu ahadun walaw kaana ulamaa yoo ta'es ambiyaan rabbii immoo waahiidhaani waahiidhaani Rabbiin akkana waahina godhe jee ambiyaan gartee dubbatti. Walaakin caalimu min al-ulamaa fedhu sheekha haa ta'u fedhu aalima ifiin haa ja'u. Amma Rabbiin natti mee haajaa ta'e gartee akkana yoo jee. Amma Rabbiin natti mee haajaan umaa ta'eeti akkana bakka ati waa takka sin mudatu fuuldirri kee akkana jechuu. Laa yastatii'u ahadun wa haadaa kufrii iddiyaa'ul ghayb ghaybaa himachuu waan jee rabbii subhaanahu wa ta'ala alam ta'lam hin beeytu yaa ergamaa kiyya anna allaha ya'lamu maa fi samaa'i wal ardi inna dhalika fi lkitaabi inna dhalika ala allahi yasiir Alam ta'lam hin beektu yaa ergamaa kiyya anna Allaha rabbiin ya'lamu akka beeku maa fi samaa'i wal ardi waan samii fi dachii jiru inna dhalika san fil kitaabi fi lawil mahfuuz lawil mahfuuz keessatti ta'e lawil mahfuuz keessatti tahee Inna dhaalika ala Allaahi yasiir. Rabbiin waan samii keessa jiru, waan dachii keessa jiru, waan ta'u taa'u beekuun ala Allaahi yasiir. Leennahu Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ka ilma namaa uumee garaa haadha isaa keessatti guyyaa du'u, bikka itti du'u, sababaa inni itti du'u katabee jiru. Riskii hanga inni harkatu katabee jiru. Fatanabbah lihaadha laali gallaali dubbii tana. Mee eenyu ka beeku man alladhi yaalam eenyu ka beeku kaati gartee riskii tee waa afur katabuu waa afur gartee sii katabuu ni beeyta. Waa afur katabuu ni beeyta moo hin beeytu? Riskii tee guyyaa itti duutu, bikka itti duutu, dalagaa tee waa afran tana Rabbiin ni kataba. Maleekaan katabaa jedhan waan afran kana. Idan duuba Rabbii subhaana wa ta'ala daqiiqaa ati itti duutu beeku. Sababaa ati itti duutu cufa katabee jiru. Riskii tee hanga harkattu cufa katabee jiru. Bikka ati itti duutu amma ati bikka itti dhalattu beeyta. Eessa dhalatte yoo siin jaan bika kanaati. Eessa duutaa nama namaan jedhu takkaa dhageesseeti. Nama gartee intarvii si godhee eessa duutee isaa nama jedhu takkaa dhageesse. Fi ayyi adiyaan amantii cufa keessatti takkaa dhageesse. Nama gartee eessa duutaa Sheeka eessa duuta jaanii ni himu dhageessee qeensii eessa duuta jaanii ni himu dhageesseet. Hal samiita haadaa? Laa hin jiru. Hin beeku haa nam tokkolleenu. Tokko hin beeku. إذن الذين يدعون الغيب وان جو ربين إن الله عالم الغيب عالم الغيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور ربي قرتي وان دخت بيخ سمي في دتشي غيدت وان قمتي وسواست بيخ قال تعالى ذلك عالم الغيب يا ربي سبحانه وتعالى ذلك أي عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم عالم الغيب ربي قرتي ما غاب وان أخت بيه ربي وني تكجلان دخني يعلم ما تكسب كل نفس ربي قرتي بيه يعلم بيه ما تكسب وان دليد كل نفس لبون شفتي ati gabroota kee waan isaan dalagan ni beeyta yoo isaan manaa ba'an ilmaan kee waan dalaganii dhufan beeyta billaa aleek intala dubraa shan qabda gurbaa dardaraa shan qabda GPS irra gaxxamte moo maaliin beeytame waan intalti tee gootee dhuftu waan dubri kee godhee dhufan beeyta nama isaan wajji haasa'u hin beeyta bal waan biraa dhiisii friendii isaaniitu hin beeytu kophatti ka isiin qabdu hin beeytu dardarri kee waan godhanii dhufan hin beeytu si galtiimi idan rabbii subhaana wa ta'ala aadam irraa ilaa maayyitti gabroota isaa waan isaan godhan beekan lubbuun cufti waan isin dalaytu tanaaf waan jedhu rabbii subhaana wa ta'ala ya'lamu maa taksibu kullu nafsin ya'lamu rabbiin ni beeka maa taksibu kullu nafsin lubbuun cufti waan isin dalaydu beeka rabbiin ati gartee ilmaan kee waan isaan dalagan beeytaa manaa gizee ba'anii galgala dhagan uskuula oolanii intalti tee gurbaan kee irra guddaa gartee sababaa wanni ta'ee uskuula badan maal afaan hamaa eessa baratti diraaga eessa baratti diraaga fudhachuu aleessa uskuulan uskuula moo uskuula miti uskuula waa hedduu baratanii dhufanii waan isaan dalagan beeyta waan isaan godhan beeyta laa taarif hin beeytu hin beeytu waan takka alaayaatu tanussu nassan waadiyan daliila gartee ragaa ifa bee ayanni قاطعا على تفرد الله سبحانه وتعالى بعلم الغيب غيب ربي ملي نمتكو أكم بيني وان فول درا ربي ملي نمتكو أكم بيني وأنه لا يوجد في السماوات والأرض من يعلم الغيب سميس دچيس نمتكو هغرتي غيبا بيخونو من جر ربي ملي إذن لا يوجد إن أرقم من يعلم ما سيحصل بعد دقيقة سكندي تكبودا وانت ونمني بيخنجر sakandii tokko booda daqiiqa shan booda waan ta'u ilmi namaa osoo beeke xayyaara gartee tikeeta muratee xayyaara samiirra dhoowwu taa'u xayyaara dachii seenee nama fixuu taa'u tikeeta murattee hin deemu sila tikeeta murattee hin deemu daqiiqaa lama sadi keessatti xayyaarri nama hedduu daaraa godha. Law osoo waan fuula duraa beekanii daqiiqaa lama booda sakandii sadi booda waan dhufu osoo beeke ilmi namaa fuula duraa osoo beeke xayyaara san koreen deemu. Xayyaara amma ka'ee daqiiqaa lama keessatti dachii seenee dam nama godhu nagaree xayyaara Itoophiyaa. Idan warri seenee sana osoo gartee beekanii ghaybaa ni si ni koranii ni yaabbatanii ni yaabbatanii hin yaabbatan hin yaabbatan abbaa kun xayyaarri nama fixaa daqiiqaa booda waa xiqqoo booda gartee dachii gartee gad seenaa jee hafa. Idan man ya'lamu al-ghayba ghaybaa eenyu beeka rabbi malee nam tokko hin beeku. Rabbi malee nam tokko hin beeku fatanabbah lihaadhaa nama sin gowwoomsin. Ka deemu sin gowwoomsin. Haajaan tee maali akkana akkanaa miti sin ja'a. Itti dhufna warra gartee warra oofaa ati jettee ati kaati itti dhayxu. Kuhaana raayiduu ati itti dhayxu. Warra gartee oofisa jinni hojii dalagatu. Kakaratti isaan haasawaa deeman aboo ana haajaan tiyyaarra sheeka kanaan itti himadha. Sheeka ziyaaraatti dhaqanii beekadhu. Sheeka ziyaaraatti dhaqan sukkaraa fi soogiddaa fi waan adda addaatiin dhaqan. Ka sheektichi taa'ee jinni hojii dalagu. Ka jinniin riipoorti gootuuf uummanni akkanaa akkanaa waan akkanaatiif dhufee haajaa akkanaatiif dhufee. Karatti gartee waan isaan haasawaa dhufan. Isin haajaa akkanaatiif dhuftanii mi ati ilmaa abaluu abaluutii mi jaan. Alla sheekni na beeke. Jaa duuba muumma kiyya miskiina umaan beeku. Umaan beeku. Alla sheekni na beeke haajaa tiyyallee barime. Aboo sheektichi ka ajaa'ibaati jaan. Akkanatti nama tooyida hin beekne akkana nama kitaaba rabbii hin beekne gowwoomsanii irraa nyaatan. Sayid Abiyyoon ummata wallaalaa hedduu gartee gowwoomsee irraa nyaate. Sayid Abiyyoon warra keenya ka tooyida hin beekne warra keenya ka humaa hin beekne dachii qotee gaazatti naqee gaazallee dachii hin baasaa jeen Sayid Abiyyoon taphee. Taphan ta'u. Gowwaa namayyuu nyaata nama humaa hin beekne namayyuu nyaata. Waan adawwiin nu goote irraa wallaalummaa waan nu goote irraa hamtu. Nama kana irra guddaa wanni gabroomsu wallaalummaa. Gabrummaa ibliisii hojii gartees gabrummaa sammuu wanni gartee daaraa si godhu wallaalummaa. Itti dhufna kan ibaanataatii fi cufaa'u xariiquma ibaanataatii fi kan nuti baanu. Si galu jiraame? Sayidaa biyyoon akkamitti dalagachuu ture? Qondoo tana dhaabee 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 qondoo maal jaan? Qondoo gurgurachuudhaaf qondoo gurgurachuuf maal jaan? Namni qondoo tana takka nyaate qondoon tun isa gubdee ibiddi jahannam isa gubu jaa. Alaa sabiilil misaal fakkeenyaaf. Namni qondoo irra wal fixa. Tooyida irraa homaan beeku waa takka siin beeku. Qondoo irra wal fixa qondoo qarshii qarshiin bitan mana Haile Sillaasee jechuun qarshii. Qarshiin takka doolaara tokko hojii wal qixa. Si galee? Wallaalaa akka feete goota abbaa. Duuba laa yuujadu man ya'lamu namni beeku tokko hin jiru. Maazaa sayaxsulu ba'da daqiiqatin daqiiqaa lama booda waan argamu namni beeku hin jiru obboleessoo billaa aleeka. Abbaan fedhe hin beeku. Tana jala muri. Si galee? Aw ba'da sa'atin sa'a takka booda waan ta'u namni hin beeku. Haay sheekh akkamitti hin beekne kunoo anuu sa'a takka booda baallamaan qabaa bika kanaatiin dhaquu deemaa sin jaa fakkeenya. Dhugaa. Sa'a takka booda hospitaala dhaquu deemta. Sa'a takka booda uskuulaayii waa bitattee dhufuu deemta. Sa'a tokko booda shoppingii gootee dhufuu deemta. Dhugaa waan dhugaati. Walaakin Bikka san deeyxee nagayaan dhufuu kee gaaraantii qabdaa ni beeyta. Rubbama akka baatetti deemuu sii deemu bishaan dhuydee fe'amtee duuta. Makiinaan si dhooytee duuta. Bikka san gartee kachi hin deeyne gartee karatti haajaan biraa si hambifti. Laa taarif hin beeytu. Hin beeytu jechuudha. Idan duuba jara keenya. Tanaaf ghaybaa umuurul ghaybi waan dhokataa gartee nam tokko ka beeku hin jiru. Hawaadisa gartee waan arkamu atii kun fagoo maa dheeytasa? Atii kun rabbiin si uumee waan itti duutu hin beeytu. Adagaa makiinaa duutamoo dhukkuba sukkaraa duutamoo moo namaa fotteeysee mancaan asii si gallakisee si ajjeesamoo Moo mootummaa si hidhee hidha si tortorsee chuma duutaa hin beeytu. Makiinaa teetiin fiigaa deemta. Jaartii teetii dawwaltee daqiiqa 5 booda ni dhufaan eegi jettaan. Daqiiqa 1 booda ati kaallam taknaa bilams siifi makiinaan tee Macalaaytanii akka muuza nama muuza irra jeteetti daaraa taata. Jaartiin tee maal jette? Way amma na dawwalee bar. Amma bar daqiiqa 5 booda nin dhufa naan jee bar. Si galu jira. Tanaaf warri rabbitti hin amanne jaartii isaa wayitatti dawwalu daqiiqa 5 booda nin dhufaan eegi jaan. Yoo rabbi jeen hin jirtu. Inshaa Allaahiin hin jirtu. Si galu jirti babbaa. Inshaa Allaahiin beeku. Lenna wanni kun gartee harka rabbii jirti. Daqiiqa 5 booda ni dhufan eegi jaan. Daqiiqa shanii miti abbaa sakandii shanitti inni maasalaamaa ta'e wayita inni telefoona muree lafa kaayetti maasalaama dhukkaawee. Idan duuba gartee eeysa baasaatti gheeybaa beeka. Eeysa baasaatti waan isa dhufu gartee beeka. Waan argamu beeka. Beekaa hin beeku jechuudha. Tanaaf rabbii maal jee? Quljiin yaa ergamaa kiyya. Warra gartee taa'ee girgiraa kaayyatee nibaanata gartee facaasaa. Ati haajaan tee akkana ati bar boo fooqi ijaaruu teessa. Ati maan ijaarranne? Fooqi ijaaruu teessaa bakka ati imma si kanninaa ati imma duniyaa si cabsinaa ja'a taa'ee gowwaa uumaan beeyne. Jiin yaa ergamaa kiyya tiimi ummata gowwaa kana ummata gowwaa uumaan beeyne kana akka hin sobamne akka maallaqa isaa bikka hin taanetti hin finne waan jetteetti himtu hee. Qul jiin laa ya'lamu namni beeku hin jiru jiin man fi samaawaati warri samiitis wal ardi warri dachiilleen algheyba gheybaa waan dhokatte illa Allah rabbii malee nam tokko hin beeku jiin kijibaa jiin kijibaa jiin sheekh Kabiir Gululee abbaa fedhe haa ta'u kadhaaba jiin kijibaa.